daleeydu takka xiqqaattullee dilii biraatiif karaa banti. أرجو رضاك يا الله أنت الرحيم يا الله هبني عطاك يا Ummata amrii isaanii hundi daangaa dabarte ta'uu arkitaa jee irra hedduu ilma namaa. Durarra gizee daleeydu si ulfaatti. Badiin akkamittiin dalgeetti irraa rakkatta. Badii tana gabrichi gizee dalaguu heddummeesse. فيضعف في قلبه تعظيم الله. لا إله إلا الله Maaltu tana isa godhe? Saahiba badaa qabaachuu isaati jechuudha. إلا الله. Akkuma takkarraa fagaachaa deemtuun gamataanii dhihaachaa deemta. محمد رسول الله. Gabrichi kun waan silaa guddisuu haqan godhanne guddisee, waan silaa guddisuu haqa godhatu xiqqeesse. محمد رسول الله. Lakkuma takkarraa fagaachaa deemtuun gamataanii dhihaachaa deemta. Gabrichi kun waan silaa guddisuu haqan godhanne guddisee, waan silaa guddisuu haqa godhatu xiqqeesse. الله. Diliin daleeydu takka xiqqaattullee dilii biraatiif karaa banti. الحمد لله الذي جعل القلوب إماما لعمل الجوارح، وأمرنا بحفظ القلوب والأبدان من الرذائل والقبائح، وعلمنا بألا نبعد عنه في الأحزان والأفراح، والصلاة والسلام على هادي الأرواح الذي يهدي من اتبعه إلى بلاد الأفراح، وعلى الصحابة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم فريق في النار وفريق في دار الاستراح. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وهي سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa kabajamoo jaalatamoo, eegaan salaamtaa warra jannataatiin isin simadhee booda, insha Allah akkuma da'waa amma dura dabarte keessatti yaadattanitti waa'ee goggogina qalbiirraa haasnee turre jechuudha. Waa'ee goggogina qalbii jalatti qoodamiinsa afur keenya jechuudha. Qoodamiinsi afreen keenya tokkoffaa irratti goggogina qalbii jechuun maalii waan jedhu. Lammaffaa irratti qalbiin teenya goggoguu akkami beeynaa waan jedhu jechuudha. Sadaffaa irratti sababoota goggogina qalbiitii fi afraffaa irratti dawaa goggogina qalbiititti adda qoonnee jechuudha. Kanarraa qoodamiinsa lama laallee turre. Goggoginni qalbii maalii waan jedhamuu fi mallattoolee goggogina qalbii laallee turre jechuudha. Arra duba insha Allah qoodamiinsa sadaffaa irratti waa'ee sababoota goggoginsa qalbii laallaa jechuudha insha Allah. Akkuma beekamutti wanni hundinuu sababa qabdi. Wanni takka akkanuman lafaa kaateetii miti jechuu hataatu. Sababa irraa kaatu takka qabdi jechuudha. Saniifuu duba insha Allah da'waa teenya ta'arraa tana keessatti qalbiin tun nama goggoguudhaaf maaltu sababa tahaa waan jedhu waliin laaluu deemnaa jechuudha. Kanaaf insha Allah obboleeyyan kiyya hundi keessanuu qaamaa fi qalbiidhaan akkana hordoftan insha Allah isin gaafachaa gama da'waa tiyyaatti seenaa jechuudha. Anis insha Allah hafuula isaa barbaadu nu haa godhu, anaa fi isinis warra waan dhageet dalagu Rabbi nu haa godhu insha Allah. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقسوة القلب أسباب كثيرة ومتعددة. Goggoginsi qalbii sababoota hedduu qabaa je. Sababoota hanganaa jennee amma lakkaa'uu hin dandeenye hedduu qabaa je. وبعضها أكثر خطورة من الآخر. Akkuma dhukkuboonni hedduun kaan irra kaan irra badaatitti, akkasuma qalbii goggoysuu keessatti sababni kaanilleen kakaan irra badaatii jiraa je. Kakaan kaan irra hamaa sababoota qalbii hedduu jiraa je. Sababoota qalbii goggoysan keessaa ha qalbii xiqqoo goggoysuu jira, ha qalbii hedduu goggoysuu jira, sababoota walirra hamaatii jira jechuudha. وتزداد القسوة كلما تعددت الأسباب. أما اللي لكما أتي sababoota qalbii goggoysan hedduu dalagaa deemtuun qalbiin ta'e irra goggogaa deemtii jedhu. Kanaaf insha Allah sababoota qalbii goggoysan hedduu kana keessaa akka mataatti sababoota jaha waliin laallaa jechuudha gizee ammaa kana. Insha Allah sababoota jaheen laallu kana keessaa durarratti kalaallu تعلق القلب بالدنيا والركون إليها ونسيان الآخرة. Sababa irra hedduun ilma namaa keessa jiru jechuudha. Sanis maali? Qalbiin tee duniyaa jala sirarra'u. Gama duniyaa irkachuu aakhiraa irraanfachuudha je. Qalbiin tee gizeenii fi duniyaa jaalatte, duniyaa jala gizee rarraate, gama duniyaa irkatti. Gizee gama duniyaa irkachaa deemte aakhiraa irraanfachaa deemti jechuudha. وهذا من أعظم الأسباب التي تقسي القلوب. دنيا جل أكن تون سبب قلبي غوغويسن كيسا إسا قدان خناجي خوندر قدا. فإن حب الدنيا إذا طغى على قلب الآخر تعلق القلب بها. قلبي تكرتي جاللتي دنيا هقا انجفتي قلبي سن نموتيجي، قلبي سن نموتيجي. جزي خنا عمالي جاللت وان سنيك أفرتين سبتو دنيا را فكين ياف قصتك خجالت تيوتاتي مالك خجالت تيوتاتي gama maallaqaa kana qalbiin tee gizee irkattee maallaqa kana yoo harkattee ammaas waan biraa hawwita, waan san yoo harkattee ammaas waan biraa hawwita. Kanaafi duboka irree hedduun ilma namaa wanti qalbii isa goggoysu duniyaa wanni taateef kanaa jechuudha. Li'annahu xabiyaan ilma namaa tun duniyaa tana ni jaalatti, duniyaa tana ni jaalatti jechuudha. Akkuma ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam addunyaa xulwatun khadira, duniyaan tun mi'ooytuudha magariisaa je. Maaliif magariisaa jee jennaan waan magariisa tanaatu bifa bareedduu qabaa jechuudha. Waan magariisaatu bifa bareedduu qaba. Tanaaf mi'ooytuudha magariisaa jee. Garuu ammoo fattaqu duniyaa wattaqu nisaa hadiisuma san keessatti duniyaa tana ifirraa sodaadhaa jee jechuudha ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam. Waan jabduu isiin taatee fi duniyaan tun mi'ooytuudha magariisaa jee. Akkuma duba nuti arra jala ce'u jirru kanatti jechuudha, akkuma nu bareeddu kanatti. Garuu inni bareedina isii sanii shawwadamaan jenne ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam ifirraa eegaa ifirraa sodaadhaa jee qalbiin teessan akka jala isin hin kunnee jee jechuudha ergamaan rabbi alayhi afdalu salaati wassalaam. Waan isiin mi'ooytuu taateef, waan isiin bareedduu taateef namni iimaanni isaa daciifaa dhibbaa dhibbatti duniyaa jala qofa kutee jechuudha. Bakka kanatti qalbiin isaa akka isa goggoytu taatee jechuudha. Gizee duniyaa jaalattee qalbiitu si goggogaa deema. Gizee qalbiin si goggogaa deemte boodarra ilma namaa dhiisi rabbii ni irraanfattaa jechuudha. Misaalun lihaadhihi ilkalima fakkeenyi jecha amma jenne kanaaf qaaruun rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti dubbate. وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. خجئ ربين هم jechuudha. Qaaruun kanaaf qabeenya ajaa'ibaa isaa kanninee je. Khaznaa isii qulfii khaznaasaa bicha ummanni humna qabu hedduun qulfii san baadhatee deemu je. Heddummina isiitirraa kan ka'e. Duba yaa obboleessoo gizee qulfiin khaznaa bichaan hanga san ulfaatte khaznaanoo hangam takka hedduudha takka hangam takka guddoodha. Qabeenya dila kana rabbiin itti kannee jechuudha. Qabeenya dila rabbiin isaa kanne kana duba karaa rabbii keessa kheyrii dalagiin rakkataan gargaari. Bakka rabbiin irraa si barbaadu mul'adhuun qabeenya kanaan waan haraamiin hin dalagin, waan rabbiin jibbu biyya keessa fiddeen dalagin akkana jaanii daawaa hogguu itti godhan hamaal je'u ta'e. Qaala innamaa uutiituhu alaa cilmin cindi. Boo rabbiin sii kanne maalii naan jettan isin an bar qabeenya kana beekumsa kiyyaaniin fidee ka je'u ta'e jechuudha duba. An beekumsa kiyyaaniin fidee barje. Rabbiin duba subhaanahu wa ta'aalaa nama shawwadame kana hoggaa deebii deebisu takkaa'uu ajaa'iba inni qabu hoggaa dubbatu maal jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata isarra humna qabu ummata jajjabaa ummata akka Aadii fi Samuud ummata isarrallee waa wali qabuu danda'u isa da'iifa kana dhiisi. Rabbiin ummata akkasiisan isa dura akka fixee jiru beekuu isaa akkana dhaadatu jeetu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Booddeen isaa maal taate jechuudha. Qabeenya rabbiin isa kenne duniyaa tana osoo jaalatu, osoo duniyaa tanaan namarratti ol qabu, osoo dhaadatu, osoo duniyaa tanaan nama miidhuu, nama isa ilaalcha ilaalchi isaanii waliin taane osoo miidhuu, osoo akkasit deemu qalbiin isaa goggoyte. Hoggaa qalbiin isaa goggoyte boodarra duba rabbi gizee inni wallaale rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fakhasafnaa bihi wa bidaarihi al-ard. Isaa fi mana isaa qabeenya isaa waa tokko osoo irraan hambisin dachii isaan gakkuchiise jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kun maal nama agarsiisa? Namni tokko jaalalti inni duniyaaf qabu gizee guddachaa deemte Jaalaltii inni aakhiraaf qabu xiqqaachaa deemti. Dubbiin faallaadhaa jechuudha. Namni tokko duniyaas jaalachaa qaceello jaalachaa aakhiraas qaceello jaalachuu numa dandeenye abadan. Jaalalti duniyaa gizee over taatee jaalalti aakhiraa gabbuuti jechuudha. Jaalalti aakhiraa gizee samikkaatee jaalalti ati duniyaaf qabdu gabbuuti jechuudha. Jaalalti duniyaaf qabdu gizee dheeraattee gizee guddattee iimaanni kee laaffachaa deema. Iimaanni kee gizee laaffachaa deemee rabbi irraanfachaa deemta qalbiin teessi goggogaa deemti jechuudha. Waddunyaa ما مال القلب إلى واحد منها إلا استهوه بما بعده. دنيان تن qalbiin waan duniyaa tana keessaa takka jaalannaan tasan boodaatitti achi aansitu malee hin taane je. Ati waan takka jaalatta waan san harkattee waan san irra numan teenye abadan. Waan san boodaa hawwita ammas. Waan san irra dhaabbachuu hin dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko ka hojii hin qabne, ka waa takka hin qabne, ka mana hin qabne, ka ta'u yoo ta'e namni kun hojii takka silaan harkadhe waa takka hin barbaadu jaa bakkumaan fedhe yoon bulellee. Hojii takka qofa harkannaa waa takka hin barbaadu jaa. Ammoo gizee hojii san harkatee hojiin san karaa qabatteef mana tokko jaa. Mana kiraa barbaada. Mana kiraa kana yoo harkate mana kiraa kana keessa osoo galuu boodarra aboo warra kiraa kana wajjis wal dararuu dadhabee manuma tokko silaan jaarradhee kaniin qulfii xiyyaan banee qollofadhu silaan qabaadhee jaa. Ammaas san yoo harkate boodarra ammaas manuma sanuu ka gibbii qabu mana qulqullina qabu silaan harkadhe boodarra akkasumas deemti jechuudha. Makiinaa oluma deemti dubo. Duniyaan tun qalbiin gama waan takkaa dabnaan waan san gizee harkattees gama waan biraatuma dabdii je. Kanaafi duba ka ilmi namaa duniyuma keessa dhumu jiru. Namni tokko duniyaa takka jala yoo kutee duniyaa biraatitti achi dabra. Taan jala kutee taanitti achi dabra. Namni kun duniyuma tanaan guutaa malee meeshuma duniyaa tanaan guuttadhaa malee aakhiraa yoomiin tolchadhaa quban qabu jechuudha. Kanaafi ka duniyaan goggogina qalbiitiif sababa guddaa taate jechuudha. Gizee kana namni rabbi irraa achi fagaachaa deema. Rabbi irraanfachaa deema. Aakhiraa irraanfachaa deemaa jechuudha. Gaaf tokko Hasan al-Basri dhufanii gaafatan. Mee yaa Hasan al-Basri duniyaa fi aakhiraan tun maalii mee waa'ee duniyaa fi aakhiraa tanarraa nuuf himii jaaniin. Waa'ee duniyaa fi aakhiraarraa akkaan si himuu feete? Duniyaa fi aakhiraa jechuun akka bahaa fi dhiyaatii jeen. Gizee gama takkaa dhiyaachaa deemtu taanirraa fagaachaa deemtaa jeen. Amma bahaa fi dhiyaa yoo fudhatte dureen gama bahaa kana yoo jiraatte gama dhiyaa kana yoo achi deemte gama dhiyaa sanitti dhiyaachaa deemta baharraa fagaachaa deemta. Akkasumaami akkasumatti jechuun aakhiraarraa fagaachaa gizee deemte duniyaa dhiyaachaa deemtaa jechuudha. Duniyaa dhiyaachaa gizee deemtu aakhiraarraa fagaachaa deemta aakhira dhiyaachaa guu deemte duniyaarraa fagaachaa deemtaa jechuudha. Akkana fassaree jechuudha duba duniyaa fi aakhiraa jechuun akka bahaa fi dhihaatii takkarraa lakkuma fagaachaa deemtuun taane dhiyaachaa deemtaa je'ee himeefi jechuudha. Kanaaf duba yaa obboleessa Islaamaa yaa obboleettii Islaamaa haala keenya yoo laalle gama maalii dhiyaachuu jira? Maal hawwuu jira? Yaanni keenya maali? Kaayyoon teenya maali? Wahuma duniyaa qofa kayaannu yoo taate waan duniyaa tana guutuuf kadeemnu yoo taate aakhiraa osoo hin quban qabne waan gamuma waan duniyaa tanaa lakkuma dhiyaachaa deemnuun waan aakhiraa irraanfachaa deemnaa jechuudha. Gama bashannana adda addaa lakkuma dhiyaachaa deemnuun salaata irraanfachaa nurra olfaachaa deemaa jechuudha. Ammoo lakkuma gama salaataa dhiyaachaa deemnuun bashannana bocola irraa fagaachaa deemnaa jechuudha duba yaa obboleeyyan Islaamaa. Akkana jechuudha duba dubbiin. Inna haadha al-abda nasiya rabbahu wa aqbala ala ad-dunya mujillan laha wa mukriman. Gabrichi duniyarraa duniyatti achi dhiyaachaa aakhirarraa fagaachaa deeme kun rabbii isaa irraanfatee je. Rabbii isaa irraanfateeti waan silaa فعظم ما لا يستحق التعظيم واستهان بما يستحق التعظيم والإجلال والإكرام. waan silaa guddisuu haqan godhanne guddiseeti duniyaa jechu rabbiin subhaanahu wa ta'ala xiqqeessee ergamaa isaalleen alayhi salaatu wassalaam duniyaa hogguu himu addunyaa laa tazinu cinda allaahi janaaxa bacuuda. Duniyaan tun guutuu walirra deebisee yoo miizaana irra keesse goflaa bookeediin hin qixxooytuu jee duba rabbi biratti. Haduba rabbiin akkana xiqqeessee jiru rabbii isaa dhiisee duniyuma tana jala kutaa jechu. Ammoo duniyaas qabaatee diin yoo waliin qabaate maasha Allah nuurun alaa nuur hajaanii sanii jechuudha duba insha Allah. Duba falidhalika kaanat aaqibatun min aswa'i al-awaaqib, waan gabrichi kun waan silaa guddisuu haqan godhanne guddisee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ka silaa guddisuu haqa godhatu xiqqeessee tuffatee laaftullaalee irraanfate. Namni san waan akkas ta'ee Rabbi irraanfatee fi booddeen isaa booddee badduu taatii je. Qaaruun sababni inni booddeen isaa itti badde sababa qabeenya isaa guddisee Rabbi irraanfatee fi jechuudha. Duba guyyaa tokko daa'ii fi aalima beekamaa katee nama amma jirurraa Rabbi isa haatiisu Sheekh Mahmad Raatib Annaabursii jaaniin. Mahmad Raatib Annaabursiin kun osoo odeessu jiruu duba seenaa takka hime. Seenaan san maali? Gurbaa tokkootu turee je. Gurbaan kun nama qabeenya akkaan qabu, nama qabeenyaan beekamaa ture, nama haalli jiruu isaa ta nama biraarraa addaa turte jechuudha. Nama akka ajaa'ibaa qanani'u, nama jiruu isaa rahaadhaan jiraatu, nama wanti hundi guutamteef nama akkanaa turee je. Innaawaa waan biraa dhiisiiti sitaaraan isaatii fi feeshii gaddaa wanni takka takka huccuu xixiqqoon akkanaatu biyya biraatirraa ergamtee ajajamtee bakka takka dhuftiif jechuudha, bakka itti oomishamturra. Nama ajaa'ibaa ture gurbaan. Jiruu akkanaa osoo jiraachuu jiruu, jiruu qananii akkanaa keessa osoo jiruu gaaf tokko duutii itti dhufte duba gurbaa kana. Yeroo duutii itti dhufte gizee amriin Rabbii dhufte gaa dura aansuu fi booda aansuunis hin ta'u. Za'aa sanitti ruuhii isaa keessaa fuudhanii jechuudha. Ruuhii isaa gizee keessaa fuudhan yeroon inni keessa du'e san yeroo gannaati, yeroo roobni roobu jechuudha. Hoggaanii fi du'e fuudhanii qarree takkaa gaditti awwaalan. Takkaa'uu bakki inni itti awwaalan san lafa gatteessuudha jechuudha. Lafa bishaan gizee yaa'us itti dhequ. Bakka sanitti awwaalan. Eegaa awwaalanii waa xiqqoo turan booda galaanni itti dhufe. Galaanni dhufee qabrii isaa akkana seena. Qabrii isaa diiga, qabrii isaa gaseena. Duba gizee kana uummanni gandaa harkanii irraa rakkatanii ilma isaa tokko jira. Injinara ilmi isaa kun. Injinaraa jechuun ilma injinaraa qaba. Ilma isaa kana dhufanii aboo akkanaa galaanni kun dhufee qabrii abbaa keetii tana diigu jira, qabrii abbaa keetii gammaqee jira, akkamitti irraa meesinaa moo akkanumatti itti dhiisnaa osoo agarruu jaariin. Mucaan kun maal jeen duba yaa ikhwaanii? Aboo nuti hafuura baafannaati mee nu dhiisaa jeen, dubbii isaa tanarraa hafuura nu fudhachiisaa jeen, cinqachaa ooluu hin dandeenyu obboleessoo hin dhaqqabnu nuti, nama du'eenis nu rakkinaan duraa dhiisaa jeen. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Dubatun maal nama agarsiisti yaa obboleeyyan Islaamaa? Namni duniyaa guddisee Rabbi xiqqeessee Rabbi irraanfate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qixaaxa aakhiraatiin alatti isa xiqqeessaa jechuudha. Hattaa hanga ilmi isaa isa tuffatu takka, hanga ilmi isaa gatii kennuufii dhabu takka, kun waan haqiiqaa waan dirree taa'u jechuudha. Ati hanga feete guddaa taatu, hanga feete jiru akka feetee jiraattu, yoo iimaana qabaachuu baatte, yoo Rabbii kee bira beekamuu baatte, boodarra ilmi namaa suma xiqqeessaa jechuudha. Duunaan namni si irraanfata akka feete maan taane. Duba kanaa jechuudha. Tanaaf duba gabrichi tokko duniyaa tana gizee kabaje, Rabbi gizee xiqqeesse, Rabbiin isa xiqqeessaa jechuudha. Booddee illee ni balleessaa jechuudha. Duba Rabbi nageenu haa godhu. Duba yaa obboleessoo ilmi namaa kun waan akkanaa tana osoo agaruu, qaaruun Rabbi isa xiqqeesse osoo dhagayuu, ummata adda addaa Rabbi kafree Rabbiin qixaaxan taane itti buuse osoo dhagayuu, akkamin namni Rabbi irraanfata qoy? Akkamitti hin gorfamne namni? Akkami qalbiin isaa gadi hin cabne? Hin ajaa'ibin. Yaquulu ahadu salaf, ummata salafaa keessaa tokko maal ja'a? ما من عبد إلا وله عينان في وجهه يبصر بهما أمر الدنيا. نمنما نما جئ ديمو خنون دي إيراس هاتو دلاس هاتو ربي سبحانه وتعالى إجلم إساف كنيجي إجلمين إساف كنتنا مال التلال نمني أمري دنيا تنا تتلال خنيفي جي إجلم فول ساتر خايف جي. وعينان في قلبه يبصر بهما أمر الآخرة. إجلم خنيف جماس نمون داف ربي سبحانه وتعالى إيسا كنيف قلبي إسا خيس خايف إجلم تواي آخرات تلال خايف جتشو. فإذا أراد الله بعبد خيرا فتح العينين اللتين في قلبه فأبصر بهما ما وعد الله بالغيب. ربي سبحانه وتعالى قبرتش إساتكو تكاو قبرتي إساتكان خيري هقو جالتي إجا إساتكاو إجا إسي تقبات فولراتن أصون تهين تقلبي خيسا خايفسن بنافيجي قلبي خيسا سن إجي قلبي خيسا جزي بنمتي أمري آخرات شلالتي جتشو دو أبود مالتون إيقتا شلالتي. ربي سبحانه وتعالى ور جنتنا خيسا ور ربين إبدنا خيسا ينتهى أتشي يادي جتشو لا توننين أندلقو جرخو والربين جالتو وانقو يابرون فيدو جرونتو ندمتي انترتو لا تجزين أسر ديمي وان نخبجمو وانين اتتكادو أتشلالتي يجو إجل من كيسا قوبا نمتف. وإذا أراد به غير ذلك تركه على ما فيه. ربي سبحانه وتعالى قبرت إساتك قبرت إساتين وان خيرين تين شر فدين ija gubbaatana banaafii je ijuma gubbaatana banaaf malee ija keessaa san hin banuufii je ijji keessaa cufa jirti ijji qalbii keessaa cufamnaan iji gubbaatun hanga feete banaa taatu haqana gartuu je. Ragaan maali duboo rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana isaa keessa maal jaa amma alaa quluubin aqfaaluhaa saba ummanni kun qur'aana kana maa gadi lallaalle bar silaa rabbi sodaatanii karaa agaranii مو قلبي ثاني دل قل في انجرتي آية براخي سمالجا ربي سبحانه وتعالى أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها. ربي سبحانه وتعالى مالجا أمة غرفمو دي فيري لبو جلدهم واي ثاني راهقوهم أمة آخرة الدنيا فيلتي مالجا سبو أمني خن دجي تنخيس ديمني مال لالي أكا ربي سبحانه وتعالى والرئيس الكفر والردان قاسا جبس ربي أكا قدو جرو ما ديمني لالي هاي قلبين اتيادا ما يساني فنتاني قلبي ما كنو بادتني ديمن اتيادني إجي اتين أركم مالي ساني فنتاني إجي ساني نغرتو قري ساني ندقيو بودر مالجي ربي سبحانه وتعالى فإنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. أبو دغيا دبينا كسيمتي إجاني قبني مالي فركوديدن إجيهن أغرتوجي فإنها لا تعمل أبصار إجامتي يتبلادات بلا جزيجان إجامتي جي سلا إجساني بلا متني أغرتي إيه مال تبلد بو ولكن تعمل القلوب التي في الصدور قلبي قوم خيس جرد إجا ربين أتشي خيس خيسا إجساني تبلات عملي وبلات عديس إجتان بلان تاتوجي إيه نما ربيتي أماني هدو جرى خيجو قباتا ننقبني خربي إسا جالتو خحق جالتو خخراك عر ربي إسا خاي إجسا بلامتي يجو نمخن إجا قباتي متي تبلا في بلانتي إن تيامتو إجا خيساتك قلبي سني يجو تناف نمني واحد أصور كوجيزي غرفة مودي إجسات خيسا سنيتو إسا بين بنميني يجو ربي سبحانه وتعالى إجسانيس ربي نفابا ندبا إن شاء الله. لما فرتي سببوت قلبي غوغويسان كيسا إني قدان الغفلة غفلة تكاو دقو إفدقتشو إفرانفتشو تناجي وان قدو قلبي غوغويسن راي سبب خنيس دبو وهي داء ومرض خطير إذا استحوذ على القلوب وتمكن من النفوس واستأثر على الجوارح والأبدان. غفلان تكاود إفدقتشنتن جزي قلبي نما تنرى بك أركت جزي نمني ربي إرام فدي نما غنى تككبت قلبي تنرى بكوبة بدا تاتيجي هنگ قلبي أكا قويدو قوتتي ربي اندو سبحانه وتعالى غفلان قلبي أكا قويستو همي قويسو برخطي قلبي أكا قلفتو همي جتو قرآن ساخي ستي. وقال تعالى أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. بربو أم النسان جي أمة كافرة غنباني أمة جلتا باني أم النسان إسانو وانكنا برجي ور ربي سبحانه وتعالى قلبي ساني قلو فيجر قرر ساني ديس حقا دقيورا قلو فيجر إجا ساني ديس حقا قرر قلو فيجر جي Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qollofee jennaan? Ulaa'ika humul gaafiluun wa ulaa'ika humul gaafiluun. Isaan kun warra gaflaan irra jirtu, warra if dagatee jiru je. Shuufu yaa ikhwaanii, if dagachuu khaxara isii, if dagachuu balaa isiin qabdu, adagaa isiin qabdu laalame. Waan if dagataniif jecha Rabbiin qalbii isaanii qollofe. Haqa yaaduurraa, haqa beekuurraa, ija isaanii haqa arguurraa, gurra isaanii haqa dhagayuurraa qollofe jechuudha. Ibnul Qayyim al-Jawziin maal jaa? Imaamtichi guddaan, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, waasifan haala aksar al-khalqi, haala irra hedduu ilma namaa kana gizee nuuf wasafu maal jaa? ومن تأمل حال هذا الخلق وجدهم كلهم إلا قليل ممن غفلت قلوبهم عن ذكر الله تعالى. يوني في خاتي حال ilma namaa kana, irra hedduu ilma namaa kana haala akkam keessa jira, akkanatti teessee qalbii yoo achi ilaaltee je, ilma namaa kana ni harkitaa je. Irra hedduu isaanii isaanii if irraanfatee jiru, isaanii qalbiin isaanii dagattee jirtu, daguu keessa jirtu, gaflaa keessa jirtu, zikrii Rabbiitirraa, Rabbi yaadachuurraa, badiirraa if qabuurraa, kheyriirra jabaachuurraa qalbiin isaanii kadagattee jirtu harkitaa je irra hedduu ilma namaa kana, warra Rabbiin rahmata godheef malee. Wattabacuu ahwaa'ahum, warra fedhii isaanii jala deemuu harkitaa je. Idan gaflaan hogguu qalbiirra nama dhufte, fedhii jala namni akka deemu nama taasisti lakkaa. Gaflaan tun badduudha jechuudha dubo. وصارت أمورهم ومصالحهم فرطا، أي فرطوا فيما ينفعهم ويعود بصالحهم، واشتغلوا بما لا ينفعهم بل يعود بضررهم آجلا وآجلا. أمة أمري ثاني hundi daangaa dabarte ta'uu arkitaa jee irra hedduu ilma namaa. Akkamitti daangaa dabarte? Waan silaa isaan fayyadu, duniyattis isaan fayyadee akhirattis isaan fayyadu, jiruu gaarii akka jiraatan isaan godhu, jannata isaan naqu, duniyaa isaaniitillee daftee akka guddattu, ikoonoomii isaanii akka guddattu waan isaan godhu dhiisaniiti, waan silaa isaan hin fayyadne, waan boodarra isaanuma miidhu, badii adda addaa, waan Rabbiin jibbu, munkaraata adda addaa kanaan busy ta'anii jiranii, waan miidhaan isii jarjartee daftee duniyumarrattuu itti dhuftu, takkaa'uu ammoo duniyaa irratti itti dhufuu baattee akhiratti miidhaan isii itti dhuftu, waan daangaa Rabbii cabsaniif waan akkanaatiin busy ta'anii waan akkanaa dalaganii irra hedduun ilma namaa. Akkana jaaduba Ibnul Qayyim al-Jawziin. Gaflaan badii hedduu keessa nama neetii jechuudha. Gaflaan qalbiin ta'e gorsa akkam fudhannee si gooti jechuu boodarra. وأخبر الله تعالى عن أصحاب الغفلة أنهم أصحاب قلوب قاسية لا ترق ولا تلين ولا تنفع بشيء من الموعظة. ربي سبحانه وتعالى nuuf odeessee jira warra gaflaan qalbii isaaniitirra dhufte, warra if dagatu, warra bashannana keessa if irraanfatu, warra waan adda addaa keessatti if irraanfatu, tapha adda addaa keessatti if irraanfatu. Ummanni san ummata akkamii? أنهم أصحاب قلوب قاسية, warra qalbiin isaanii goggoyduu, ta hin laafne, ta qalbiin isaanii hin jiine, ta yoo gorsa adda addaa itti himaa oltillee gorsisan hin fayyanne. Ilaal, yoo gorsa itti himaa oltillee qishnaa godhee sii deebisa. Takkaa'uu gizee sanaa ijee sirraa fudhatee booda gizee ati achii deemte qishnaa si godhaa jechuun isa kun maaluma dhoote jee. Maali namni akkanaa? Wallaahi Rabbi haa qajeelchu. Nilleen ajaa'ibinaati. Nama akkamii? Nama gaflaan qalbii isaarra jirtu jechuudha. Inni gizee san keessatti hariifa jireetti fakkaata. Wallaahi waa jibbeetii miti, qaceelloo jibbeetii miti, hariifa jireetti fakkaata. Qishnaa si godha, waan adda addaa siin jaa. Qalbiin isaanii duba ummata kana boodarra فهي كالحجارة أو أشد قسوة, qalbiin isaanii akka dhakaatii takkaa'uu dhakarra jabduudha jee. Nama gaflaan qalbii isaa goyti, lakkuma gaflaan qalbii teetirra turtuun, lakkuma ati if dagachuu heddummeessituun, lakkuma ati iimaana kee kana guyyatti hangam jiraa, maaliin iduu jira, maaliin irrisu jira, ifin madaaluu dhiisteetuma if dagachaa deemtuuni, goggoginni qalbii teetii, jabinni qalbii teetiitis dabalaa ida'aa deemaa jechuudha. ولهم أعين, أمة خن إجا قبا، يشاهدون بها ظاهر الأشياء, خوا اتلالا إجا قباتا يجو، ولكنهم لا يبصرون بها حقائق الأمور. أما حقيقة أمري itti arkuun danda'an ija gubbatanaan. Maaliif? Ija keessaatiitu arkaa jechuu. Aboo, ija keessaa tana duba Rabbi nu haa banu insha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee gaflaa, miidhaa gaflaan qabdu qalbii irratti tana dubbatee maal jedha? ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولقد ذرأنا لجهنم إبد جهنم في الدوء مش نجر أم كثيرا من الجن والإنس جني في إنس الرئيس نمه الدوء ممجراجي لهم قلوب أمنس أمة عكمي ور ربين أم خنرا ور قلبي قبوجي لا يفقهون بها خوائت يدن بافني ومالتو سري دا مالتو دوغنغورا مالتو ميدان نجيسا مالتو نفيدا خيت يدن بافني قلبي اسمك بني أمة عكناتي ولهم أعين إجاس نكبنيجي لا يبصرون بها تحقيت أركني ولهم آذان لا يسمعون بها قراس نكبن خاقيت دغني أمنخن أمة أولئك كالأنعام بل هم أضل أمنخن أك بيلداتيجي إنما إسانيتو بيلدار جلتو راجي مالف جنان ربي سبحانه وتعالى بيلدات نجزي أمو أكلي وجه أمني ammoo ilma namaa aqlii wajji uume aqlii isaa sanitti fayyadamuu dhabeeti beeyladaa wajji wal qixa ta'e beeyladarra badaa tahee jechuu ilmi namaa kun maaliif tana ta'e jennaan ulaa'ika humul ghaafiluun wanni dila kana fide maali ummanni san ummata if dagataadha ummata ghaflaan irra jirtuu je yaa obboleessa islaamaa yaa obboleettii islaamaa guyyaa kee kana keessaa ghaflaan akkasirra turtu ifitti hin dhiisinii jechuu dubo maaliif jennaan ghaflaan gizee sirra turaa deemte qalbii teetii guggugaa deema ifirraanfachaa deemte rabbii wallaalaa deemtaa jechuudha diliitaan daleedu taan boodaan aansiitaa jechuudha ghaflaan gizee sirra turte kanaaf ghaflaa qalbii irratti yoo if dhiisuu baanne nageeni baanaa jeetii yaadaa jechuun insha allahu ta'ala yookaan ammoo ghaflaan if dagachuun daqiiqaa gabaabduuf illee taate if dagachuun qalbii teetirra hirrinni akka dhufu gootii goggogina qalbiitiif sababa nutti taati jechuudha. Qabxiin sadaffaan insha Allah sababa qalbii goggoysanirraa inni sadaffaa halaaluu masaaxibatu asdiqaa'i suu'i wal juluusi fil ajwaa'i alfaasida saahiba badaa wajji deemuu saahibni kee saahiba badaa tahuu bakka badduu adda addaa taa'uu magaalaa keessa bakka waan adda addaa ijaan itti agartu bakka bashannana adda addaa akkaataa rabbiin laaluu haraam itti godhe bakka namni walit dhufee waan adda addaa jiru bakka akkanaa taa'uu fi saahiboota badaa wajji deemuun qalbiin ta'e akka goggoydu taasistii jechuudha. Kun waan gizee ammaa keessatti shamarran hedduun dargaggeessi hedduun itti khasaaru jiranii jechuudha. Wallaahi dhalaa meeqa dhalaa naamusa qabdu meeqaatiitu sababa nama naamusa hin qabne saahibdetti badu jirtii jechuudha. Dhiira saahiba badduu saahibde ta dureen amala gaarii qabdu meeqaatiitu amala badaa horattee waan hin taane baru jirti jechuudha yaa obboleesso. Keessaafuu haadhaa fi abbaan bakka tanatti eegumsa jabaa godhuu qaban. Ijoolleen isaanii nama badaa akka hin saahibne. Ati ilmi kee nama gaarii beeyta, intalti tee nama gaarii beeyta, ammoo isiin nama badaa saahibdee gurbaan nama badaa saahibee badoommina san irraa dhaalanii jechuudha. Akkamitti namni nama badaa saahibuudhaaf badaa jennaan وهذا السبب من أكثر الأسباب تأثيرا وذلك لأن الإنسان سريع التأثر المنما تفيج الجيرم في داجي نما غاري جيرو ديمس طبيعة نما غاري سن الرافودا ديم طبيعة نما غاري سنيتو إسرتي تأثير في دي طبيعة سا غما غاري ديما ديمتي يدرين غاري تي نما بدا جديمو إيغلس haasawni nama sirraa dhagayu haasawu badaa haalli irraa arku haala badaa haala dureen gaarii inni qabu sanirra dhiibbaa fidaa deemaa jechuun haalli badaan nama sanii sababa kanaanii namni gizee dabartu keessa badaa tahaa deemaa jechuudha saahiba badaa saahibuudhaaf. فالشخص الذي يعيش بالمعاصي والمنكرات ويجالس أناس أكثر حديثهم عن اللذات المحرمة نمني جرون إساء جليه الدود لقو وجه والكبد تمنكر adda addaa dalagu wajji wal qabate takkaa'uu inni xabi'a akkanaa qabaachuu baatu nama taa'uu heddummeessu yoo tahe ummata haasawni isaanii yeroo hedduu haraamirraa haasawu ummata waan haraamirraa haasawu ummata taa'eetuma hanjamaa namuma kofalchiisuuf waan rabbiin jibbu jiru ummata taa'eetuma waan adda addaa waa'ee dhalaa waan adda addaa takkaa'uu dhalaa teessee waa'ee dhiiraa qofa haasawtu waan adda addaa waan rabbi haraam godhe Waa'ee muuziqaa, musalsalaata adda addaa, shiishaa, bakka adda addaa, namni nama kana wajji taa'uu heddummeessee maal ta'a? Haadha shakhsu laabudda an yata'assara bihaa'ulaa'i iljulasaa. Nama bira taa'u kanarraa xabi'aa dhaalaatuma deemaa jechuu namni kun. وطبعه يسرق من طبعهم. Maaliif jennaan, xabiyaan inni qabu xabiyaa isaaniitirraa hataa deemtii jechuu. Xabiyaan inni qabu xabiyaa isaaniirraa hataa deemti. Fakkeenyaaf, namni tokko haduree sijaaraan dhuyne yoonii fi haa ta'u tahee, saahibni inni wajji deemu, saahibni inni godhate halkanii fi guyyaa sijaaraa ha dhugu yoo ta'e, ha wajji oolan, ha wajji bulan yoo ta'e, sijaaraa dhuguun isaa waan hin hafne jechuu. Gurbaan kun osuma bira taa'uu addaabti godha, osuma bira taa'uu isa toltii, wanni tun boodarra ni eegalaa, hojii laaluu eegalaa jechuudha. Inshaallah nama sanirraa'u hamaa ta'uu malaa jechuu booda sijaaratti. Kanaaf dubo saahiba badaa ifirraa eeguun akkaan barbaachisaa jechuu. Saahiba badaa ifirraa eeguun barbaachisaa. Nama badaa hojii saahiba taatee deemuun qabdu jechuu. Maaliif jennaan, dhiibbaatu sirra dhufa. Amantii ta'e keessa dhiibbaa sirra dhufa. Hariiroo ati Rabbii hojii qabdu keessatti miidhaatu sirra dhufaa jechuudha. Hasaaruun kee waan hin hafneef. Fakkeenyi kanarra fudhannu, inshaallah, gabaabinaan, silaa seenaalee dheertuu hedduu jira, garuu moo yeroo hin qabnu. Gabaabinaan fakkeenyi fudhannu Abaa Xaalib, adeera ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati waazka salaam. Maal ture? Ergamaa Rabbii jaalachuu ture. Amantii tana keessa ergamaa Rabbii cinaa dhaabbachuu ture. Namni duba waan fedhe dalagee akka fedhe jiraadhu, naas si cinaa jiraa namni ergamaa Rabbiitiin jiru alayhi salaatu wassalaam Abii Xaalib ture jechu. Ergamaa Rabbii hedduu jaalata. Amantii inni deemuun tanallee hedduu jaalata. Amantii Islaamaallee hedduu jaalata. Ammoo osoon Islaamaa hin du'e, osoo amantii tana hin qabatin du'e. Maaltu tana isa godhe? Saahiba badaa qabaachuu isaati jechuudha. Akkamitti? Yeroo inni du'uuf deemu, akkuma osoo inni du'uuf hin deemne takkaa'u, osoo inni dhukkuba san hin dhukkubsanne durallee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam amantii tanatti as yaamaa turetti, gaafa inni du'uudhaaf siree dhukkuba du'aa sanirra jiru, gaafa sanillee ergamaan Rabbii bira dhufe alayhi salaatu wassalaam. "Yaa adeera kiyya," jeen, "jechuma tokko naa je'i, taruma takka laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah naa je'i. Taniin Rabbi bira guyyaa boru, yaa Rabbi, bar shahaadaa qabatee jira, yaa Rabbi, inni Islaamaa'ee jira jee Rabbi duratti itti sii mormu, jechuma tokko naa je'i." Osoo inni jechu jiruuni Abaa Jahal itti dhufanii jechuudha. Manguddoon Qureeshii itti dhufan, Abaa Jahalfaan jechuudha. Itti dhufanii isa bira ta'anii maal jaaniin? "Atarghabu an millati Abdulmuxalib, yaa Abaa Xaalib? Karaa Abdulmuxalib gadhiistaa? Karaa abbootii teetii gadhiistaa? Akkamitti qaanyii akkana?" jaaniin. Osoo inni silaa ergamaa Rabbii jala deemuu fedhu alayhi salaatu wassalaam, sodaa isaaniitiif, saahiboota isaa waan ta'aniif, waan isaa wajji daaddaa takka ta'aniif, dhufanii gizee akkana jaaniin, yaa obboleessoo, isaan qaanfachuudhaaf, saahiboota isaa badaa kana qaanfachuudhaafi jecha ergamaa Rabbii didee alayhi salaatu wassalaam "alaa millati Abdulmuxalib" je'ee ruuxiin isaa keessaa baatee jechuudha duba. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maaltu tana isa godhe? Silaamba bakka san isaan dhufu baatanii, silaa isaan bakka san isa cinaa taa'uu baatanii, jecha ergamaa Rabbii kana ni fudhata ture. Garuu waan isaan dhufaniif jecha akkana je'ee yoon du'e, barduu deemaa, silaa maqaan eeganni du'ellee deemu wayii waata keessa godha hadu'uu deemu, aboo karaa abbootii teenyaa gadhiisee naan ja'anii deemanii na haasawaa jirri kun je'ee, dubo karaa keessanirraan jiraa je'ee du'ee jechuudha dubo. Gabaabinaan waa'ee saahiba badaa kanaa jechuudha. Tanaa fi tanaa ol nama godha duba saahibni badaan. Saahibni badaan badoommina isaa sirratti as dabarsaa jechuudha. Nama badaa wajji yoo deemte, badoominni isaa si dhaalaa deemaa jechuudha. Tokkootiitu maal jee? Guyyaa tokko da'awaa takkaatu dukkaana tokkorraa itti banamee jira. Da'awaan san waa'ee saahiba badaa saahibuu tana haasaa jira. Saahiba badaa wajjin deemin, saahiba badaan saahibiin jiru jira daa'iin san. Maal jee? Tokko dhufee dhaggeeffatee, "Aboon gurbuma kanaan jibbaa," jee, "na aarsaa," jee gurbaan kun. "Aboo, maaliif si aarsaa?" jaaniin. Hoggaa kana maal jee? "Saahiba badaa, saahiba badaa wajjin deemin jechaa oolaa. Namni saahiba badaa wajji deemuu hogguu baate, nama badaa namuu saahiba godhadhuu jee hoggurraa fagaate, eenyutu isa qajeelchaa?" jee. Laal, yaanni akki inni itti fudhate kun akkanaa miti jechuun silaa dubbiin. Akkamii akka inni jechuu jiru daa'iin san akki jechuu jiru quraanni rabbiinis hadiisinis akki jechuu jiru maali nama badaa saahiba godhattee wajjin deemin wajjin taa'in wajjin nyaatin wajjin rafin wajjin ka'in akkana jechuu malee bakka inni jirutti itti reqiitii daawaa ittiin godhinii itti reexee daawaa ittiin godhinii hin dubbisinii fuula bareedaa kannii fi wanni jiru jiru numaa hin jiru jechuudha. Ta amantiin islaamaa dhufteenu tana fuula bareedaadhaan nama dubbisu daawaa nama godhu haala nama tolu tanaan dhufte garuu ammoo nama badaa saahiba jiruu fi jireenya kee keessatti saahiba wajji deemtu ka wajji raftu ka wajji nyaattu godhattee wajjin jiraatin dhiibbaa sirra fidaa waan jedhu jechuudha duba inshaallah ilaalcha keenya akkanatti asirreeffannuu jechuu fedheeti duba inshaallah. Qabxii itti aantu dabarre inshaallah qabxiin isiin afraffaa waan sababoota qalbii namaa goggoysanirraa كثرة الوقوع في المعاصي والمنكرات بحيث تصبح شيئا مألوفا wanni guddoon takka ta qalbii namaa goggoysitu ta nuti keessa kufnee jirru maali dilii keessa seenuu heddummeessu dilii dalaguu heddummeessu dilii dalaguu heddummeessuun akkami qalbii namaa goggoysiti diliin hoggaa dalagaa deemte ammaas daleeta borus si deebitee daleeta karaa rabbaata hayangi kunumaan qabu jettee mucaa takka laalta fuula keessa laalta borus deebitee maas tun xiqqoodha homaan qabdu jettee laalta iftaanis ni laalta osuma akkana itti deddeebitu si bira baramti jechuu amala siif taate khalaas si wajji wal fudhattee jirti dilitti hin beektu wulii humaan qabduu osuma jettuu humaan qabduun san amala sii taate xabiyaa siif taate jechuu boodarra dilii tana bartaa jechuu fakkeenya tana goone malee insha Allah badiin hundi akkasuma fa inna almacsiya diliin tun law kaanat sagiira hanga feete xiqqoollee taatu hanga feete xiqqoollee taatu tamhadu الطريق لأختها obboleettii isiitiif karaa banti dilii biraatiif karaa banti dilii takka hogguu daleeti xiqqoo hanga feetee maan taane dilii biraa akka daleetu si gooti jechuudha. Waan adda addaa tana duuba fakkeenya adda addaa kaasee insha Allah kaasanii fudhachuu ni dandeessanii jechuu fedheeti isinummaanuu insha Allah waan beektan waan taateef biraan daba badii xiqqoo takka hogguu daleetee ta biraati itti aana tana godhi siin jetti boru borus badii san daleeta tanarra tanaatu raariif tana godhu waan tanarra tana akkasuma deemtaa jechuudha insha Allah kanaaf badii takka irraa ifaa eenyu jechuudha fakkeenyaaf durarra muuziqaan qabee siin jetti durarra muuziqaan qamaata muuziqaan qamaata muuziqaan kun sirbii inni irraa sirbu waa'ee jaalalaa mucaa maarree mucaa maarree waan akkanaa hogguu haasawe ati maaltu si keessa dhaga'ama ammaas waa'ee dhalaa dabarta achi booda haduree muuziqaa malee bar dhalaa fi jinni irraa qoban qaba sanuu mirqaantee jirta si mirqaanee jiru si gasseenti daawaan inni si godhu kun achi muuziqaa keessa fuutee maal yaadda ulii ahaa aboo akka inni jiru kanatti takkana harkachuun qabaata akkasii barbaadda ammas achii gizee harkattee fuutee if bira fidda if bira qamaasista achii waan biraa dabarta isii hojii gizee teessu ammas shiishaanis ni jira maarreenis sanit dabarta asuma gubbaan kuttaa jechuudha laal asuma gubbaan kuttaa jechuudha fakkeenya kana insha Allah fakkeenya kana jechuudha badii takka hogguu daleetee badii biraatiif karaa wanti taan dalagis hin jetti taan hogguu daleetee taan dalagis hin jetti hanga badii meeqa wal jala ooftu takkatti jechuudha gizeenii fi badii hedduu dalaguu heddummeessitee badii wajji wal barta booda dilii san dhiisuu hin dandeessu abadan durarra gizee daleetu si ulfaatti badiin akkamittiin dalageetti irraa rakkatta boodarra osuma daleetu osuma qaanfachaa qaanfachaa osuma daleetu boodarra badii tana barte abbuma fedhe bira daleeta inumaa habadii baa dalagee bara aboo kalee waan akkanaa edoo waan akkanaa akkana akkanaatiin dalagee akkana akkana kanamaa himufaa jira yaa obboleessoo bar zamana badaa keessa jira obboleessoo zamana hammaate keessa jira bar rabbummaan najaa nu hawaasu obboleessoo rabbi nu haatiisu yaa rabbi nu araara rabbi duba rahmata isaatiin nu bira haa dhaabbatu insha Allah duba badii tana gabrichi gisee dalaguu heddummeesse فيضعف في قلبه تعظيم الله guddinni rabbii qalbii isaa keessa ni xiqqaate je kabajaan amantiin rabbiin buuse tun qabdu kabajaan rabbiin qabu ni xiqqaata ammallee duba qalbii tana gama rabbii deebisuullee ni jabaatti hogguu san qalbii gama rabbii deebisuullee ni jabaatti qalbii tana daftee gama rabbii deebisuu hin dandeessu gama akhiraa deebisuu hin dandeessu qixaaxa akhiraa dhagayuu hin dandeessu yoo asii si banan aboolurraadhaan si boleessa osoo jiruu cinqiin gadi hin guurin akhiraa boolaa nutti hin baasin ijaan dubo maaliif jennaan waan dalagu jiru beekaa dhaggeeffachuu hin danda'u ee hayi qixaalli dillisan nama jiruuf badiisan dila hunda keessa jira akkamitti haa dhaggeeffatu akkam dhaggeeffachuu danda'a hin danda'u jechuudha duba kanaaf duba yaa obboleessoo badii wal jala dalaguun Badii taan boodaan taan dalaguun qalbiin akka nama goggoydu taasistii jechuu. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Inna alcabda idaa aznaba dhanban nukita fi qalbihi naktatan sawdaa. Gabrichi tokko badii takka hogguu dalage, yookaan dhalaa takka laaluu tahaa, yookaan muuziqaa dhaggeeffachuu tahaa, yookaan harka fuudhuu tahaa, bakka dalagaatillee jee bar namni, bar namni bakka dalagaati faa hojii dalee nafaa jee bar harka fuudhee itti marama. Yaa obboleessoo, ah haa rabbummaan nu haa baasu. Wallahi hojii dalee nafaa jee haadha ilmaan meeqa qabdu dhaqee itti maramee fi qaba. Eessa mee amantii tami duubata akkana jettu? Yaa obboleessoo, amantii islaamaa akkana nu ajajjee? Wallahi nu ajajne. Waan rabbiin jibbuu dalagu jira zigaal godhuudhaaf. Zigaalii jecha waan rabbiin jibbu, zigaalii jecha waan haraam. Dhalaa takka dheetee harka fuudhuurra ibidda jahannam harka fuudhuutu irra caalaa jee ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ee, bakka dalagaa hojii dalayda, feetu wal beeyta, waan feete, dhalaa takka dheetee harka fuunaan, feetu zigaal godhi, feetu zigaal godhuu baattee, dheetee harka fuunaan ibidda jahannam harka fuudhuutu irra siif jira jechuudha. Boru yoo dandeesse fuudhi, inshaallah, rakkoon qabu. Tana duba gabrichi tokko gizeenii fi dhaqee badii takka dalagee qalbii isaa keessa tuqaa gurraattii takkaatu ta'aa jee. Qalbiin ilma namaa adiidha. Qalbii adii tanarra tuqaa gurraattii takkaatu tuqamaa jee. فإذا تاب, yoo toobate, yoo gama rabbii deebi'e, rabbi boo'e, yaa rabbi naaf balleesse, yaa rabbi shayxaanii na kaaseetiin dhaqee harka fuudhe, yaa rabbi zigaal sodaafiin gizee san harka fuudhe, yaa rabbi na araarami, walitti hin deebi'u je'ee yoo ka toobatu taate, yaa rabbi muuziqaa san shayxaanumaan na dhaggeeffachiise, yaa rabbi walitti hin deebi'u, irra naa dabri yoo je'e, yaa rabbi waan ati jibbitu hunda yoo ka akkas je'u taate, tuqaan gurraattiin qalbii isaa adii irra dhab jette san irraa haqamtii je. Mee ilaali, fakkeenyaaf mudawwar adii bareedaa tokko irratti tuqaa tafkii, udaan tafkii tafkiin irra tuttuuxee irra tuttuqaa bulte, ganama uffattee ganni baata, hangam takka irraa fokkota. Qalbii adii san irra tuqaan gurraattiin kaayamtii jechuudha. Yoo toobate tuqaa san rabbi irraa haqa, qalbii isaa adii deebisa. Rabbi akkas nufaa godhu. واستغفر وإن زادت وإن زاد زادت حتى يعلو قلبه. Yoo inni ammas badii biraa itti dalage, asii dhaqee tana haqqafee, achii dhaqee taana cabbatee, achii taan harka fuudhee, achii taan wajji koflee taphatee, waan fedhe jee yoo bakka badii itti fufu taate, achii muuziqaa dhaggeeffata, achii ija isaa gadhiisee waan adda addaa laala, tuqaan idaamaa idaamaatuma deemti. Badii takka daleeyte tuqaa, badii takka tuqaa, tuqaan tuqamaa tuqamaa osuma deemtu osuma deemtu, boodarra qalbiin isaa adiin naziifni dure waa sirrii yaaddu san gurraachoominni walgee qalbiin isaa hagoogamtii je. وذلك الران الذي ذكره الله عز وجل في قرآنه. تندبا تقع نبي ربي قرآن إساخي سدبت سنيجي، إذ يقول في قوله تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Bar ummata san wanni yaaduu dadhabaniif, karaa haqaa qabachuu dadhabaniif, wanni akka fedhanitti akka rabbiin jibbu jiraachuu jiraniif maali? ران على قلوبهم, qalbii isaanii tanarra dhimmistee je, qalbii isaanii irra dhab jettee cuftee je. Maali isiin? ما كانوا يكسبون, badii isaan dalagan. Badii isaan dalaganiitiitu qalbii isaanii irra dhimmisee, qalbii isaanii hagoogee cufee, qalbii isaanii akka qollofamtu godhee, tanaaf waan haqaa fudhachuu dadhabanii jira. Duba yaa obboleeyyan islaamaa, badiin nuti daleenu qalbii teenyarra lakkaa dhiibbaa dila kana fiddi. Badiin nuti daleenu lakkaa qalbiin teenya akka qollofamtu gooti. Booda abbaan fedhen banu qalbiin takka qollofamnaan. Yaa obboleessoo, lakkaa badii nuti daleenutu qalbii teenya akkana nu qollofu jira. Lakkaa badii nuti daleenutiitu karaarra waan adda addaa, badii adda addaa, kaan karaarra ta'ee muuziqaa itti banee dhaggeeffata, kaan karaarra dhalaa qabee taa'anii haasees, kaan waan adda addaa akka godhu, akka naman qaanfanne wanni nu godhu jiru, lakkaa badii nuti daleene ta nu gubba dhimmisu jirtu ta qalbii teenyarraa. Yaa obboleeyyan islaamaa, yaa obboleessa islaamaa, yaa obboleettii islaamaa, badii daleene hundarraa wallaahi haa toobannu. Osoo qalbii teenya tuqaan gurraachoomtuun san tuyxee waliin geessee, osoo booda qalbiin nun hagoogamne, wallaahi ammaan ammaan wallaahi gama rabbii keenyaa haa deebinu, insha allah. Rabbi duboo warra qalbiin isaanii tuqaa gurraattii diidii tanarraa qulqulloofte rabbi nu haa godhu, insha allah. Qabxiin itti aantu, sababoota goggogina qalbii nama fidanirraa, نسيان الموت وسكراته والقبر وأهواله. Du'a irraanfachuu, sakaraata du'aa irraanfachuu, rakkoo sakaraata san keessa jiru. Ammallee qabrii fi ahwaala isaa hunda irraanfachuudha. Wanni du'a nama fiduu jechuudha. Namni du'a yaadatu taate qalbiin isaa isan goggoytuu jechuudha. Yeroo hunda rabbii isaa yaadata. Gizee silaa badii dalaguu fedhe. Gizee silaa hijaaba darbitee rifeensa kaawiyyaa gootee deemuu feete. Kaanis gizee silaa kofoo isaa miila jala dabarsee badii adda addaa mana xiqqoo adda addaa ta namni quba hin qabne ammoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala takka takka quba qaba. Tana hunda qopheeffatee gizee silaa waan adda addaa dalaguu fedhe rabbii isaa yaadataa jechuudha. Gizee silaa kaan bakka namni isa hin argine moggaa taa'ee ha silaa karaarra gizee jiraatee hudhaamsu. Moggaa taa'ee achii muuziqaadhaan qaboo fedhu. Rabbii isaa silaa yaadatu taate du'a silaa yaadatu taate du'aan na booda jira badii san hin dalaguu jechuudha if eegaa jechuudha. Namni sakaraata du'aa yaadate jabeenya inni qabu akkami badiin dalaguu jechuudha yaa obboleessoo. Qalbii isaa goggoguudhaaf carraan kennuufi jechuudha. Dilii takka sheexaanii hogguu daleesse hogguu san dafee toobata. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gizee sakaraanni du'aa itti dhufe gizeenii fi dhukkuba isaa haduuf deemu san keessatti maal jaa dhukkubni itti jabaate bishaan harka isaa bishaan keessa kaayee fuularreef naqaa bishaan maal jaa laa ilaaha illallah inna lilmawti lasakaraat laa ilaaha illallah inna lilmawti lasakaraat laa ilaaha illallah duuti sakaraata jabaa qabdi. Yaa obboleessoo cinqii sakaraata akkami jabdu yaa obboleessoo cinqii sakaraata akkami jabdu jee irraa rakkata rasuul alayhi salaatu wassalaam. Duba naafi ati hoo maali mee yaa obboleessa islaamaa? Naafi ati hoo maali yaa obboleettii islaamaa? Hangam takka nu jabaata kee ergamaa rabbiittu dila san jabaate alayhi salaatu wassalaam. Namni jabeenyi kun eeggatu akkamitti daangaa rabbii cabsa? Namni jabeenyi kun eeggatu akkami badii irra jirurraa toobachuu dhabee badii san irratti zalaalam tura? Yaa obboleessoo ifaa dhaqqabnu yaa dargaggeessa yaa rabbiin humna siif kenne yaa rabbiin waa hunda siif mijjeessee jabaa si godhe umrii tee taqaalii tana keessa fayyadami yaa obboleessoo umrii tee tana keessa kheyriin dabarsi umrii tee tana keessa badii ila arraa daleede rabbii keetii booyi yaa obboleessoo guyyaa boruu guyyaa boochees hin fayyadne osoo sitti hin dhufne yaa obboleettii islaamaa ta badii adda addaa daleede ta waan adda addaa daangaa rabbii cabsite ta bakka adda addaa ha rabbiin qaama isii sattaradhu jeen qaama isii banaa gootee deemte yaa obboleettii tiyya kottuu gama rabbii keetii deebi guyyaan jabaa sana osoo sitti hin dhufne sakaraanni osoo sitti hin dhufne qabrii kobaatee seenta waa sadiitu jala deemaa jee ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam namni gizee du'e warri jala deema qabeenyi jala deema dalagaan jala deemtii jee ammoo warrinii fi qabeenyi ni deebi'an haqaafaafaa dongoraa bishaan biidoo waan adda addaa warrinis firri hojii ni deebi'an wanni wajji hafu waan takka qofaa jee dalagaadhaa jee duba yaa obboleessoo duba yaa obboleessa kiyya haarra daangaa rabbii cabsaa turte yaa obboleettii tiyya daangaa rabbii cabsite duba dalagaa ta'e daangaa rabbii itti cabsite tanaatu qabrii si hojii seenaa booda akkam ta'uuf teessa achi keessattoo kophaatee jirtu dukkanaa jira wanni takka si wajjin jirtu yaa obboleetti duba mee gama rabbii keenyaa haa deebinu gama rabbii keenyaa haa deebinu namni tana hunda yaadatu qalbiin isaan goggoydu jechuudha tana hunda irraanfachuun qalbiin namaa akka goggoydu taasistii jechuudha. Inshallah rabbii rahmata isaa nuuf haa godhu qabxiin jaaffaatii fi ta irraa dhumaa ta guyyaa irraatiif qabanne jechuudha inshallah waan qalbii goggoysurraa al-ishtigaalu bimaa yufsidu al-qalba wa yuqsii waan qalbii goggoysu waan qalbii balleessu tana dalaguu heddummeessuudha jee tana dalaguu heddummeessuutiitu qalbiin namaa tun akka baddu qalbiin namaa tun akka goggoytu si taasisti jechuudha. ومفسدات القلب 5 ذكرها ابن القيم ابن القيم الجوزي جوزيا وان قلبي تنا غوغويس وان قلبي تنا بليس قلبي انجزي بدي اكا غوغويدو تاتي يچو وان قلبي تنا بليس واشن دبتي يچو ابن القيم الجوزي واشن مالي كثرة الخلطة تكفان ديرا في دلان وجتاو هدوميسو dhalaan takka dhiira hojii taa'uu yoo heddummeessite dhiirti dhalaa hojii taa'uu yoo heddummeesse qalbiin isaanii ni goggoyti jechuudha qalbiin isaanii ni baddi jechuudha maaliif dhiirtinii fi dhalaan gizee hojii teessee sheeyxaanni qalbii keessa waan adda addaa fida Qalbii tana keessa waan adda addaa fida. Namni kun waan adda addaa yaada. Khasilaa dhalaa san bira gizee taa'u takkaa'u dhalaan san khasilaa dhiira bira gizee teessu. Wanni akkasii ittiin dhufne gizee taa'u baattee ittiin dhufne gizee bira teessu takkaa inni gizee dhalaa bira taa'u waan adda addaa sheexaanni keessa fidaa jechuudha. Qalbiin akka badduu taati. Gizee qalbiin baddee ni goggoyti jechuudha. Dharaa fi dhiirtii hojii taa'u waliin laaqamuun tummaalii qalbiin namaa akka goggoydu nama taatii jechuudha. Yaa obboleessoo duboo gizee gizee hojii taa'uun ha qalbiin namaa akka goggoydu qalbiin namaa akka badduuf sababa taatu maalayyaa habarcaan isaa qaamii dhalaa wajji malee hin taane hoo eessa jira kun dureenuu qalbii isaa goggoydu daranaa qalbii isaa ajjeesu jira jechuudha. Yaa obboleessoo osoo qalbiin hin qollofamne rabbi rahmataa godhuuf wallaahi mala adda addaa faa baasee bar waa hin taane faa kajoo jira obboleessoo ammoo malaayikaan isarra jirtu qalbiin beektu numa katabdi rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa arku jira. Yaa obboleessoo waan afaan nuun dubbanne faa kajoo meeqaa jira obboleessoo dhalaa hojii bari ati akkami dhalaa hojii isaa badii akkana an bar waa takka dhalatti naa jamu bar jeen hangisee dhalaan na bira teessu bar niyyaanii maal niyyumaaniin jee rifeensa irraa haadee maarree godhee dhiira jijjiiree niyyaadhaan if bira teessisaa. Mee yaa obboleessoo deebii akkanaa rabbiin hogguu dhageeyu maaltu ta'a? Malaayikaan deebii akkanaa hogguu barreessu maaltu ta'a? Yaa obboleessoo rabbi rahmata nuuf haa godhu wallaahi wallaahi fi shawwadinaa obboleessoo shawwaduun gaarii miti. Namni illee si haa shawwadu ati fi shawwadii yaa akhi subhaanallah. Dhalaa wajji waliin laaqamuu heddummeessuun qalbiin akka nama goggoydu taati. Dhalaanis dhiiraa wajji waliin laaqamuu heddummeessuun qalbiin akka goggoydu taati jechuudha. Lammaffaa irratti Ibnul Qayyim al-Jawzii waan qalbii balleessu takaa'eerraa rukuubu bahri tamanni bahara hawwii seenuu bahara hawwii hawwii jechuun ganaa akkana tahee mana akkanaa ijaaradhee makiinaa akkanaa bitadhee dukkaana akkanaa banee magaala fooqee akkanaa ijaaree ijoollee akkana dhadhalee akkana barsiisee bakka akkanaatiin ga'ee maal namni tana takka tana seene khalaas as deebi'ee akhiraa yaaduun dhaqqabu wallaahi hin dhaqqabu wulii tanuma keessa achi kuta bahara hawwii kana takka seennaan niin du'aanumaa yaadattu hawwii teessaniif duratti achi ilaalaa hawwuma saniin bakkaan ga'aaf deemuu malee akhiraa tana hin yaadattu jechuudha ammoo kaayyoo bareedduu takka kakaayyattu yoo taate dureen bu'urri irra kaayyatte bu'ura karaa rabbiitirraa achi hin baane kaayyoo rabbiin jaalatu akka dheertuu achi yoo kaayyatte immoo kaayyoo san bakkaan ga'uuf deemuun keetuu ibaadaadha jechuudha kaayyoo bareedduu jechuudha fakkeenyaaf dalagee masjida akkanaa ijaaraa jidduu tanatti ibaadaa osoo hin irraanfatin jechuudha. Yookaan ammoo jiruu akkanaa jiraadhee namarraa addatee uffata akkanaa malee uffadhu haniin irra uffadhe boruun uffadhu makiinaa akkanaa bitadhee maarree godhee maal hawwii akkanaa bahara akkanaa seennaan namni seenuu heddummeessuun bahara akkanaa seennaan qalbiin isaa akka badduu taati jechuudha. Khalaas qalbiin isaa achi yaaduu malee akhiraa quban qabdu maaliin ol dabarfachuu jira maaliin dalagu jira maaltuun na katabamu jira maaltuun naaf katabamu jira irraa quban qabu laata yoomiin duuf deema qophaa'uun irra dirqama ta'a irraa quban qabu jechuudha namni kun. Sadaffaa irratti wakasratu xa'aam nyaata heddummeessuu nyaata heddummeessuulleen qalbiin namaa ture akka badduu taati qalbiin namaa akka goggoydu taati. Akkamitti jennaan namni gizee nyaata nyaachuu heddummeesse namni gizee bakka deemu wooma nyaate garaan isaa hogguun daxii waan fofokkottuu malee yaadu nama kana laaftuun laala nama tuffata yeroo hunda waan waa nyaachuu jiru akka nama nama hundarra jiruu tokko ibsaa ilma namaa kana ifii gadi laala tana gubbaan ammaas fakkeenyaaf isteeppiilee salaata subii itti tiifattu keessatti maal kaayan ulamaan hadiisa irraa fudhatanii nyaata gizee hiraata nyaattu xiqqeessu hiraata gizee nyaattu hiraata yoo xiqqeessitee nyaatte subhii akka kaatu subii bira kuttee leeylillee akka kaatu rabbi siif laaffisa man akala kathiiran namni hedduu nyaate naama kathiiran hedduu rafa wa khasira kathiiran hedduu khasaaraa jira nyaata hedduu nyaachuun salaanni subii akkasii dabru si gooti jechuu ka'uu hin dandeessu galgala hiraata dib gootee yoo haraftu taati. Subii dhabde jechuun qalbiin ta'e baduun tana achii takka nafne jechuu qalbii si goggoite khalaas salaat subii zaa dabarsitee salaatuun maal himta duba yaa akhi waan rabbiin itti see jedhe keessaa hir'istee jechuu fakkeenyaaf salaata taraawii namni nyaate hedduu nyaatee gisee dhufe salaatuu hin danda'u khasilaa namni sami allahu liman hamida gisee jaan rabbanaa walaka alhamdu namni if keessa jiru Nyaata fira kuchise jira. Rabbana walakal hamdu. Jee lallabaa jechuun namni kun duraba. Sujuuda gisee bu Allahu akbar ifin danda'u jechuun namni. Maaliif nyaata hedduu nyaata nyaata fira kuchise. Kana gubbaan hammaas namni nyaata hedduu nyaatu fedhiin inni qabus hedduu taati jechuudha. Daangaa rabbii hedduu cabsaa jechuun namni kun. Kanaaf ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam yaa jama'aa dardaraa isinirraa namni fuudha danda'e fuudha. Namni fuudha hin dandeenye ammoo soommana soommanuu heddummeessa soommana gizee soommantan. Soommanni kun fedhii isinirraa gaccabsaa jedhe. Kanarraa maaliif namni hedduu nyaatu fedhii hedduu waan qabuufi jechuudha duba. Kanaaf duba yaa obboleessoo hedduu nyaachuunis qalbii namaa balleessiti jechuudha. Ta shanaffaa ta afraffaa wakasratu nawm hirriiba heddummeessu namni hirriibuma rafaa oolu hirriiba heddummeessu qalbiin isaa ni goggoyti jechuudha. Hirriibninis qiyaasa qaba nyaanninis qiyaasa qaba wanni hundi qiyaasa qabdi jechuudha. Kanaaf qiyaasaan deemuu qabna jechuudha insha Allah. Isii shanaffaa watta'alluqu bighayrillah rabbii gadir nama rabbiin ta'in rarra'uu qalbiin. Qalbiin ta'e nama rabbiin ta'initti yoo rarraate qalbiin ta'e ni baddi. Maaliif jennaan qalbiin ta'e yoo rabbiin rarraate yeroo hunda daangaa rabbii eeda yeroo hunda waan rabbiin jaalatu daleeta waan rabbiin jibbu irraa fagaata ta shayxaanis daleesse irraa toobata daftee jechuudha. Yoo qalbiin ta'e rabbii gadi rarraate hoo rabbii qoban qabdu wanni ati daleetu wanni ati yaaddu waan itti rarraate san gammachiisu qofaa jechuudha. Fakkeenyaaf zamana amma badii tana keessatti namni fireendii jee dhalaa fi dhiirtii je'ee duba waan amantii keessa hin jirre wal godhatee wajji deemaa jechuudha. Kana keessatti ati yeroo hunda wanni daleedu fireendii teessan tajaalattu san takkaa'uta wal jaalattan san waan isii gammachiisu qofa daleedaa jechuudha. Fedhu rabbi haa aarsu wanni san sinneeneeti. As yoo sii kaayan ammoo waan rabbiin akka dhiistu jaalata isiin ammoo akka daleeydu jaalatti yoo siin jaal ni daleeyda. Maaliif jennaan waan qalbiin ta'e isin rarraatee jirtuuf silaa qalbiin ta'e rabbiin rarraatee jiraatte hoo waan rabbiin jaalatu daleeydaa jechuudha. Fakkeenyaaf yoo qalbiin ta'e dunee akka rarraatu taate hoo qalbiin ta'e dunee yoo rarraatee jiraatte maallaqa ribaa tokko dhufa ribaa kanaa yoo daleeyde yeroo gabaabduu keessa tujjaartaa yeroo gabaabduu keessa abbaa qabeenyaa taataa yoo dhufanii siin jaal ni daleeyda moo ni dhiista ni daleeyda. Maaliif jennaan qalbiideetiin maallaqa rarree jira maallaqa harkachuun si yaachisa maleeti daangaan rabbii cabu jira cabutti hin jiru si yaachistu jechuudha. Yoo qalbiin ta'e rabbii rarraatee jiraatte hoo yaa obboleessoo narraa haa haftuu iddaa waan haraam nyaadhee qaamni kiyya guddaturra agabuu bulee beelaan haa dhukkubni na bu'u jettee irra filattaa jechuudha. Kanaaf duba yaa obboleeyyaa islaamaa qalbiin waan rabbiin ta'in rarra'uunis qalbiin namaa akka baddu si gooti jechuudha. Kanaaf qalbii ta'e waa hunda keessatti waan feeteewu yoo barbaadde qalbii teetiin rabbuma rarra'i. Duniyaa barbaaddus qalbii teetiin rabbi rarra'i. Jaartii gaarii barbaaddus qalbii teetiin rabbi rarra'i. Jaarsa gaarii barbaaddus qalbii teetiin rabbi rarra'i. Waa hunda jiruu gaarii jiraachuu barbaaddus qalbii teetiin rabbuma rarra'i jechuudha. Yoo rabbii gadi kararraa nu taate ammoo qalbii teenyaan nu bada qalbiin teenya nu bannaan nu goggoyti booda goggogina keessa qollofamutti achi deemti jechuudha duba. Kanaaf yaa obboleeyyan islaamaa sababoonni goggogina qalbii akka waliigalaatti gurguddaan isaa jahan laalle kanaa jechuudha. Xixiqqaa ammoo hedduutu jira. Yoonii fi silaa ni dubbannaa ka jennu taate yeroo nu geessu jechuudha guddaa akkuma mataa walitti qabatu sanuma irraa tuyne jechuudha. Kanaaf duba insha Allah. Kanaaf insha Allah sababoota kanarraa if eeguu qabnaa jechuudha. Qalbiin teenya akka hin goggoyne jechuudha. Akka waliigalaatti insha Allah sababoota goggogina qalbiirraa jaha laallee jechuudha. Jaheen insha Allah gabaabinaan tokkoffaa irratti qalbiin duniyaa jala rarra'uu akhiraa irraanfachuu bakka takka laalle. Lammaffaa irratti ghaflaa if dagachuu. If dagachuunis goggogina qalbii akka fiddu. Sadaffaa irratti saahiboota badaa hojii taa'uu bakka babbadduu taa'uu bakka muuziqaan jiru waan adda addaa jiru tunis qalbii goggoysiti. Afraffaa irratti dilii dalaguu heddummeessuu dilii taan ijaan tana laalta taan laalta heddummeessuu. Shanaffaa irratti du'aa fi sakaraata qabrii haala qabrii keessaa irraanfachuu wanni qalbii goggoysu. Jahaffaa irratti wantoota qalbii goggoysan hojjechuudhaan biizii ta'uu sanis Ibnul Qayyim al-Jawziin akka dubbatetti dhiirtii dhalaa hojii taa'uu heddummeessuu dhalaan dhiiraa hojii taa'uu heddummeessuu akkasuma bahara yaadaatiin Fe'amu bahara yaadaa seenuu, bahara hawwii, waan akkanaa godhee akkana godhee, tana waan qalbii balleessurraayi. Akkasuma nyaata nyaachuu heddummeessuu, hirriiba heddummeessuu, qalbiin ta'e nama rabbiin ta'in rarra'uu, waan rabbiin ta'initti, tun hundinuu waan qalbii balleessiturraayi. Kanaaf duba rabbiin subhaanahu wa ta'ala tana hundarraahu nagaya rabbi nu haa godhu. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا إن شاء الله. Obboleeyyan kee kan islaamaa, akka waliigalaatti sababoonni goggogina qalbii insha Allah har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Rabbi warra itti dalagu nu haa godhu. Anaas fuula isaa barbaadaaf nama dubbatu rabbi nu haa godhu insha Allahu ta'ala. Waan hin dubbadhe keessa yoon haqa qunname rabbi irraayi, yoon dogongoris lubbuut yaaf sheexaan irraayi. Mata duree itti aantu irratti insha Allah sababoonni goggogina qalbii dila kana eega tahe, balaa dila kana eega qabaatte, dawaan isii too maali waan jehuun insha Allah walitti deebina. Laata dawaan goggogina qalbii maali? Dawaan qabdu qalbii teenya hedduu akka nu goggoyte agarree jirraa jechuu. Qalbii nu goggoyte tanaaf dawaa barbaannaa. Dawaan goggogina qalbii maali nama jehuus hedduutu jira jechuudha obboleeyyan kiyyarraa. Insha Allah anilleen akkasuma dawaa goggogina qalbii tana hedduun barbaada. Walumaanuu warra itti dalagu nu haa godhu insha Allah. Da'waa itti aantu keessatti dawaa goggogina qalbii mata duree jiruun hanga wali agarrutti insha Allah nagayaan naaf tura. Rabbiif jechaan isin jaaladha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu. حفظ القرآن وآ Dhiiraa dhiirtii dhalaa hojii taa'uu heddummeessu, dhalaan dhiiraa hojii taa'uu heddummeessu. Tokkoffaa irratti qalbiin duniyaa jala rarra'u, hirriiba heddummeessu. حفظ حفظ.